Dafii dafii fixi kaa kara biraatti tarra. Okay. Guys, namoonni gift keessaa qabdan yookiin karaa giftiitiin support gochuu dandeessan maqaa isaa irratti qaqqabdanii support gochuu dandeessu. Warri kun immoo warri maqaa keessanii waamaminii fi gara waadaan seeniin fi amma dhuftan obboleessa keenya Mubee yeroo darbe bakka dalagaatti maashinni miila lama miila isaa lamaan dhabsiisee gargaaraa jira waan ta'eef waan dandeettaniin obboleessa keenya kana bira dhaabbadha. Hundi keessanuu galatooma hin tuffatina. 500, 200n, 1000, 5000, 10,000, hamma humna keessaniitiin obboleessa keenya kana bira dhaabbadha. Rabbi fayyaa guutuu isinii haa kennu, fayyaa isinii kennu irraa hin fudhatini. Asli asli nama na galchiru mooditara kenni galchinu hin beektu, birrii guddaa nuu kenne. Dhuga mooditara. Mooditara hin qabdaa bara. Kun TikTokiin kun na jalaa cufamee bar, kun ka biraati bar. Maaliif leenca kenni daree? Tanniin dhufee kenna kaa jechuun live seenuu hin danda'u. Waan hin dhufee kenna. Okay, Feybal 2000, Jamiilaa riyaala 200, mucittii maali, Hamzaa Jawaar diinaara 50. Jiddu jidduutti ni seena haasawa isin itti fufa. Ummee Shanan Gibee 5000, Zeenabaa riyaala 50, maali, diinaara 50 galatoome. Okay, itti fufa yaada keessan. Diraama 500 jettee bar takka. Amma dhufte ishii reefu yaamee bar galatoomi nu ol galchu kunoo diraama 500 nu ol Najmaa Baalee ol harkisi ergadhu gastii diinaara Dubaay 500, maashaallah, yeroo hedduu barreessite na galchu jechaa jirti. Seeni isa harkise Najmaa koo seen. Najmaa tiyya ta'een. Hundi keessan jabaadha, waan dandeettan obboleessa keenya kana bira dhaabadha, please. Biqiltuu Jimmaa birrii 5000, maashaallah, Allahu akbar, itti fufaa, itti fufaa, yoo dandeessan warri wal bira jirtan walitti godhaa galchaa. Soddarraa waan guddaa kun haa obsaamee soddaan seenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam kun. Sodda jirtuu jajjabaattu. Alhamdulillah. Anillee kara kiyyaan mucaa biyya kiyyaati paawundii 100 nan kenna. Yoom ergitu? Jimaatan galchaa fi jimaata ergaa fi akkaawuntii keessan na ergatti rakkoon qabu. In tura kaa gadi. Borootaan galuu dabdaa. Rakkoon qabu, boris ta'u iftanis ta'u na ergaa fi rakkoon qabu, akkaawuntii keessan na ergatti. Ayyee. Paawundii 1000 jechuun birrii 13,000 fi birrii 600,000 jechaadha. Ishee sanni koo. Salaamu alaikum. Okay, sabboontuu Arsii birrii Itoophiyaa 10,000 naa dubbadhu jette. Ammee Yaada Rabbi keessa. biyya qabne haa kennu. Thank you so much. Thank you. Namni biraa? Sabboontuu Arsii 10,000 naa dhageessisi jette, kunoo sii dhageessiseetiin jira. Ayyee. Abdii Orroo Abdii birrii Itoophiyaa 5000 sii dhageessisnee jirra. Ayyee. Hayaatii Jimmaa birrii 20,000 naa dhageessisi 20,000 jette sii Ayyaa dhageessisne kunoo maash. Salaam alaikum. Alaikum salaam. Baguma mana bubee kana na galchitan, yeroo hundaan jaluma deema, inni nan galchu, garuu oma rakkoon qabu, an garuu 5000 Itoophiyaa hin ergaa fi boru. Akkanuma mubeen hin boonaa waan nama argu. Baga har'a galte mana mubee. Mubee jechuun kama dhukkubsatu kana jedhaa jiran, mubee kan mubaarikiin isa mubee ma dhukkubsatu kana jedhaa jiran. Mubee xiqqaa jechuudha. Garuu Mubee guddaa, mubee xiqqaa jira. Mubee xiqqaa jedhaa jira, mubee xiqqaa jedhaa jira. Ani garuu baay'ee taare, garuu Rabbi si haa fayyisu. Wanni isin jechuu barbaadde lakkoofsa kiyya si akkatti si ergu olalee yeroo hundumaayyuu ji'a 3n ji'a 4n ta'e si bira jira si jechuu barbaaddeeti, ani garuu haga kana hin jennee siif garaagaruu kiyya jirta. Nama akka keetii kana barbaanna. Nama baatirraa hawaasa namoota fudhatu. Haa xiqqaattu waa kennuufillee waadaa nuu seena. Galatoomi Aishaa tiyya. Thank you so much. Lakkoofsa kee ergii muumee. Aishaa, welcome, baga nagaan dhufte Aishaa. Aishaa kamilaata? Aishaa jitii? Simbaan simbaan Mubaarak simbaan shataa muumee xiqqaa baate. Laa laa laa, maal ka wal beennu sani moo ka biraati? Maal tokko jirti ka Liibiyaa keessaa baate aslii. Isima Mubaarak. Maali gaa simbaantu jedhaa? Hay. Simbaantu jedhaa intala kootiin. Ati Intala kiyyaa kun. Baga Rabbi baase lubbuu tantee, wallahi baay'ee si argee si rifadhee. Baga Rabbiin si haa fayyisu inshallah, hin yaadin, si bira jira haga lubbuun tiyya jirtu wallahi. Wallahi namni hundi akka keetiifituu yaade, wallahi hadha as hin jirru. Aishaa koo, galatoom, ulfaadha. Kaleessa keessan ture jettee hadha immoo akkasitti obboleessa kee bira dhaabatte. Rabbi deebisee si rakkisini. Ibsaan biyya kee yeroo qaamni ilaallatu yoo jiraate nuufa dubbatu. Ibsa deeqaa deeqaatti badaa dukkana keessa taa'aa jira. Daataadha. Mubaarakina qalliin qallii dheengadda dhumtanii ooltan nuu achiin baay'ee nutti dho'ee konteerri mana keessan jala bakka tokkotti feemasii Kaayiroon guutuu dhumee oole. Amma kunoo tallaajaa takiifa tokko na jalaa balleesseera waan si dhibu. Badee badee deebi'a, badee badee deebi'a, lamman baadhee hin dhufa laa. Ila bakka Bakka nama bira galfadhaa, boksii erga mube inshallah 5000 Itoophiyaa si erga, anamman bu'aa, bakka nagaan naa bula. Ayyee, thank you so much. Galatoomii Aishaa koo, maqaa kootiin siitu 100tti dabalte gaarii ture. Aishaa mabraatii akka tokko ta'eera kan yeroodhaa. Asli. Tokko ta'eera kan yeroodhaa. Uummanni xiqii keessa jira, hundi warri dubbatanii naqan ijoolleen amma asirratti yaame hunda anaaf beekaati, hundi isaanii wal. Maal harkaa qabda? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam fayyaadhaa jirtu? Fayyaa. An birri 10,000 ergeen ka'e kan isin qeeqes ana hubee. Rifiitii miti. Baga yeroo asitti isin maxxansa. Okay. Tokko kanaan nu qeeqe galchinaan kalas walii galee. Kan isin 20 kennuu qaba. Qeeqee kuma 20 kennuu qaba. 20 kennuu qaba jedhe. Koo isin agarsiisa. Baay'ee akkas. Ayyee. Amma uummata qeeqi gaa uummanni kunoo. Eega gargaarsi mana aslii taate bakka an seennu mana san waliin jetti, beeytaa nu arrasaa jirti, dhageeffadhee gubbarraan bira ta'e. Hin mari'achi. Mul'atee? Thank you, thank you. Rabbi addunyaa Kan isin qeeqes immoo ana. Dhiifama naa godhaa Mubaarak, Abdii Geetaachoo illee dhiifama naa godhi. Takka Rabbi sitti ilaalu dhiisi. Si dhiisanii Rabbi si hadhiisu. Sitti ilaalu. Abshir, aboona liillaa obboleessa. Ajaa'ina taate. Akka abbaa Xiqqaa obboleessa keenya nu qeeqe malee dhimma keetii fi miti. Ka jaannataati. Ati kan galchaa nama rasisu kun ka jaannataati, abbaa feete arrasu. Okay, naman naa himi jedhe, abboo naa himi jedhanii duraan 400 galchee 4000, amma 1000, 5000 jettee imaan raayyaa jimmarraa akkas naan jette keessaa. Thank you so much. Thank you. Haqa namaa himuu qabnannaa galatoomi siin jenna. Ummata keenya kutaa maraayyuu koottaatii mucaa kana bira dhaabbadha wallah. Yoo rakkoo Oromoo guutuu ta'e malee nama dhuunfaa ka mucaa rakkoo mucaa kanaa taru tokkochi isaan jiru amma yeroo ammaa kana ka darbellee ka tarellee amma amma maal guddisanii galchine, inni waadaa seenuu yoo seene malee. Maal sadhuisa warri walii kana. Kadijaa naa dhageessisii, Muniir kiyya, Kadijaa naa dhageessisi jettee Kadijaan 5000. Raayyaa noo si jedhaartii dhufe. Sirreessii Warra dhufe. komantii kana ijoollee tiyya tana, ijoollee biyya arabaa tana naaf maqaa dhageessisaa, please. Okay. Sheekotiidhaan ani min jetti, sheekotiin dhiiseera. Dhaala waa galchite moo? Ani galcheetiin jira, garuu ammoo maallaqa jechuudhaan akka garattii fi akka gartee nuti walii gallee anaa Abdii Horoodha sabboonaadha waan gallee jira. Waadaa uummataa jechuudha jalqaba irrattii fi keenya waadaa gallee uummata irraa illee waan guurree jira. Ani risiitii uummataatti na bira jirti. Akka garee takkatti jechuudha si galee guyyaa 3 walitti dhaabnee wanni galchinee jira. Tee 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 mataa kibbaan namoo hiriyoota gadi hin baanu. Asli. Yaa tiyya Caalaa tiyya nin galchan uummanni yaani tiyya. Ayyee. Caalaa. Sorry. Hin dogoggore abbaa, 1000 miti, qara 5000, amma 5000 10 naan jedhan, anatti dogoggore, sorry. Akka nama akkas jette yoo har'a yoo waan beeka argitee sirriidha dhaara. Sitti barreessanii ammoo. Alatti barreessina iluu. Komentii jalatti argee noo si jettee naan. Arge. Caalaa maal jette fidadhu carraan keeti. Asli. Ani maallaqa niin galcha shakkiin qabu ani fiifuu gartee ummata irraa guurutti hin jira maallaqa kiyya rakkoon qabu garuu ammoo mucaa kana maddii dhaabbadhaanii mucaan kun galuu qaba nagaan fayyee galuu qaba. Feemasoonni bira dhaabbatu deemi mucaa. Ee feemasoonni bira dhaabbattu diddanii sanumaaf gabbaneetiin muddinee nuti isin jaalannaa isin kabajnaa garuu ammoo galchuu baannaan isin muddina malee yookaan aangoo isin harkaa fuudhuudhaaf qophii xumurree jira nuti akka waraana riphee Bakka warra jaannataati isin qaqara qayxaniif amma qarqaaraa jiranii abshir. Risiitii risiitii. Ayyee ayyee. Galatooma ayya. Thanks so much. Ulfaadha. Namni bira Toofiqii fi Caalaan garaana nyaatanii galchiree fi kana mari'atti beekta mana isaa keessa teette. Eega mana aslii taate nun galchutti manni aslii baay'ee easy dha wallah. Mana famousii kamiyyuu caala abbaa barbaade birrii passwordii fi emailii isinii kenna barbaachisa ta'e wallahi. Waan namni isin dhagane seenaa gubbaraa isin ilaalaa ture. So passwordii fi emailii isinii kenna wallahi yoo achi na jala ho'attanii manne rakkoo miti. Ittiin nama furrii cinaa rakkoo kunoo inuu faa gaafadha ati Facebookii kiyyaan nama arrabsaa ture bara namaa kenna rakkoon qabu. Raggaxuu barbaannan kunoo Mubaarak faanti lubbuu hin jiran duune. Hin goone Mubaarak akkas hin goone nama arrabsaan ture. Facebook kiyya hurriin. Wallahi baay'ee miskiina. Argaa hawaasni argaa ture. Ay. Ani nama itti raggaxaan akka yoo naan jette irra hin kaane nama sii kennu rakkoo miti waan ta'eef akkasitti ilaalina bazii aangi saradu. Warra reefu yeroo tokko. Namni biraa Namni seenu carraa seenuun harkanne mee obsa. Namni carraa seenuun argarree maqaa keessan isinii guutuu keessan isinii yaamna barreessaa accountii asirratti screenshot godhadhaa. Nun qaanyeessin akka kaleessa xiqqii seentan sanitti. Jabaadhaa guys jabaadhaa. Jabaadhaa jabaadhaa maqaa keessan ni barreessinaa. As gubbaa teentan nama hundina kana naquu hin dandeenyuti barreessaa irra deddeebinee isin yaamna. Jabaadhaa guys. Gubee xiqqaate uummata kana maal itti dhaamattamaa jettan sitti fuunuu jaarti tajaajila dhiirta haga si gargaarsan keessa dubbite yamana itti dawwala. Commentii barreessaa commentii keessan argaa jiru. Commentii keessan argaa jiru. Okay, Alaamuddin riyaala meeqa jette? Sumayyaa Riyaala 440. Addaa baasu harkeetiin jira. Riyaala 40 jette moo 400 jette adda nu baasi. Sumayyaa 6000. Sumayyaa shanan gibee 6000 kunoo si dhageessisne uwwaba du'aayii godhaaf. Du'aayii godhaaf. Aloo naafi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa? Alhamdulillah. Jirra alhamdulillah. Ayyee. Carraa seenullee makaraan arganne galatooma nu galchuu keessaniif. Wallaahi akka itti bayanii malee akka itti galan hin beekani. Nu hundinuu biyya ormaa jirra. Ayya. Wallaahi baay'ee mucaa kana erga gaafa isaa argineeti baay'ee garaa nu nyaate. Rabbiin isa haa fayyisuu. Yaani birrii 5 10 osoo hin jenne bira dhaabannaa inshaallah. Meeqa nutti himta? Yaani accountii akkamitti argachuu dandeenya ree? Amma afaan isitti mee qabattee deemta. Doktar diraama 200n galchaaf ani Dubaayin accountii akkamitti argadha? Qabadhu. Filimtu Mubaarak maali? Qoy. Eenyu ergisira accountii isaa? Forward as naa godhame. Mubaaraki Mubaarak anas si erge mugaa dura. Nun hin beekanii nu famousiidhaallee miti akkaataa accountiitti argannuun illee hin beeknu dhiifama nu godha. Kana booda famousiidhaati warra jaannataati. Aan famousummaan kiyya maal na fayyada? Wallaahi Rabbiin waan nama fidu beekanii. Abdii Ahmad Ameerikaa wantarraa doolaara Fayyaa qabnu kun boruu dhabuu dandeenya waan ta'eef. Galatoomi, ulfaadhu, ulfaadhu, du'aa godhaaf. Warra as jala barreessus du'aa godhaaf, warra gubbaa qofaa miti uummanni. Jechuun akkaawuntii natti maanan qabadhaan. 1000 jedhi. Qabadhu, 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 1000 jedhe Habiibti. Okay, wait. Crypto qabdu bira. No, silkii irratti hin qabadhaa qoy. Xiqqoo. Silkii lama qabda. Akkamiin lama dhaba? Galata Rabbi. Tokko naa kennime qabashe. Leesh doktor isin famous mi 54 qabdanii yoo tana. Famousiin arraba malee birii hin qabu bar. Rakkoon qabu sii kenna. Silkiin switchii ta'ee jira banamu jira. Sabira diqqoo Silkii jiru kana gara tura. 100,000 tolsiisa mimee 50,000 tolsiisa. Guys, warri giftii qabdan illee horsiisa fi horsiisa. Giftii ililli irraa kaasa, onnee ililli kennaaf nama 900,000 asiin miti. Eh? Gattuutu qaba waan keessaa qabdan kennaaf. Congra doctor, congra. Aboo daddafi nama Habtaamu Hussein as jala naafi dafiga. Okay, silkiitu bari switchii ta'ee jira banu jira. Yalla. Natti jala maam. taaksii. No, natti hima qabadhee gadi bu'a. 10,000.